Dogongorri uumamee jira dhaga'een jira isa ammaas hin kaasu. Yaa Oromoo akkas hin seenaa. Oromoo keessatti dubbachuun rakkisaadha. Kiisiin namoota keenyaa arcaasaa oola uraadha. Qe'een sun Oromoo Oromoo urgaa'uu baate yeroo sitti hin gaafataman. Harmeen tiyya baay'ee baay'ee goota. Halkanii guyyaa natti himti mootii koo naan jetti. Gaafa ramaddiin ramadamu ahaa akkas taanaan immaa hin barbaadnu qe'eetti deebinaa jedhan. Maal barbaaddu ree? Abiyyitti hiiknee Abiyyi eeguu yoo ta'e biyya alaa isaa wajjin deemuu yoo ta'e alatti waan tokko hubadhaa yaa sabaa gaafan biiroo muummicha ministeeraa galu suuraa nama wayiitu guutee jira gibbii keessa. Ijoolleen keenya dhufanii arganii arganiitu gaddani nutu gaggeessaa jira suuraa baay'ate jedhanii. Suuraa kana buusii caccabsii naan jedhan. Suuraa kana hin buusuun jedhe. Suuraan kun seenaa qabaa hin bu'uun jedhe. Eeyoo naan jennaan manni kun garuu haaromfamuu qaba jedheen mana haaromse. Gaafa manni haaromee dhumu suuraan tokko iyyuu hin jiru. Rakkoon nu keessa jiru miiraan yaadnee miiraan gochuu barbaanna ani immoo yaadaan gochuun barbaada. Akkuma waliin dhaggeeffanne masaraan kun ummata Oromootu urgaahaa jechaa jiran. Haa tahu malee Obbo Dammaqaa Nagaasaa marii dhiyoo tana omn irratti taasisaniin guyyaa sirna eebba masaraa saniitiif achirratti argamee wanti achi keessa jiraa wanta Oromoof tasuma hin taane jedhan. Isas waliin daawwannee yaada keenya irra kannanna. Masaraa mootummaa daawwadhaa koottaa jedhanii nu waamani. Wayita nu waamani oggaa ol seennu jalqaba wanni kan Oromoo ganda Oromoo jedhamee hojjetametu Odaa jedhamee kan hojjetame giingoo baaskeetboolii fakkaatu. Manni Oromoo jedhamee kan kaan warra kaan irraa hojjetame laastikiin kan irratti maxxanfame mana laastikii aduun nyaate kan ciccituudha inni beeke. Innaa isa kanatu kun immoo mana Oromoo agarsiisuuf. Filosoofii kamiin hojjetame kuni? Jennaan lakki lakki hojjetame bakka nu dhiisa haasaan barbaannu jedhan warri nu faana turan. Iyyaan ture achi keessatti jechuudha. Ammas immoo gara keessaatti hoggaa seennu waa'ee irreechaatu dhiyaate waa'ee irreechaa wanni tokko tattaa'ee jira. Isa keessatti maaltu jira irra gubbaarra alaabaa Abashaa diimaa salamuxxii sana irra kaa'ameera. Jaranaa kanarraa namni irreeffatu jalaa Oromoodha. Alaabaa abbaa gadaa akkamitti irra hin taane jennaan ayi kun akkasumatti hojjetame nuun jedhan. Eenyu hojjete? Oromootu hojjete?